Nama tokko, nama ammas nama tokko barbaada. Yesuus nama tokko barbaada dhufe. Yeroo mul'anni kee dhokate lafaa sii ka'u. Yeroo ergaan kee bade sii deebi'u. Yeroo kakuun kakatame sii ka'u yeroo isaa. Yeroo inni sii deebisu sii raawwatu yeroo isaa. Era nama tokkoof gaara. Gaara! Gadda siin raawwachiisa. Gobummaa siin raawwachiisa. Salphina siin raawwachiisa. Lolamaa deemuu siin raawwachiisa. Rotaandaanaa saakiraa habaatii aboolaa. Yeroodha. Yeroodha. Ila furii qulqullina kanaan jedhamas dabalee. Namoota amma yeroo isaanii ga'ee dhukkuba biraa dhabattu jira. Waaqayyo yeroon geessisaaf naan jedhe. Ameen, ameen, ameen. Yerootu sii ga'eera. Harka ol fudhaa. Amma yeroo Waaqayyooti, yeroo eebbi kee gadhiifamu, yeroo fayyaan kee gadhiifamu, yeroo seexanni si gadhiisee badu, yeroo dhukkubni si gadhiisee badu, yeroo dadhabbiin si gadhiisee badu, yeroo moorri si gadhiisee badudha. Waaqayyo diina keetti yeroo dhiisisee siif yeroo geessiseera Waaqayyo. Isin nama nu gosa jira. Diina koo jedhame. Dhukkuba na keessa jiru jedhame. Yerootu dhumeera. Anaaf garuudha. Yerootu ga'eera dabalaati. Hin dhaga'amu dabalaa yerootu ga'e jedhame isaa ammas. Harka fudhaa gaa. Yaa dhukkubaa, yaa baastaa, yaa lolaa, yaa xonqolaa maqaa namootaa qabattee, humna namootaa qabattee, hin baatu jettee, salphiseera jedhee jettee qabdee kan jirtu, kan ittiin mormitu, yeroo nama baay'ee nyaachaa kan jirtu, dhukkubaan qabdee nyaachaa kan jirtu, yaaddoon qabdee nyaachaa kan jirtu, namaan hiitee qabdee nyaachaa kan jirtu, baraan hiitee nyaachaa kan jirtu. Daf daf, harka fudhaase. Qabeenya namaa kan nyaatu, qoodii namaa, lafee namaa kan nyaatu, abdii namaa kan nyaatu namaa, harka fudhaa. Kan si dhukkubu amanadhaa, yeroo kan qabdee amanadhaa, dafaa fura qulqulluu keessa galaa. Dafii adeem. Ela kaadara masaakara. Harka keessa fudhaa sata. Harka dabkaaseetti kun ibidda Waaqayyooti. Harka dabkaaseetti kun abidda seeqala baachuu hin dandeenyedha. Harka dabkaaseetti kun harka hafuurri hamaa jalaa baachuu hin dandeenyedha. Dibeera kana. Dibeera kana. Dibeera sammuu kana. Dibeera kee kana barbaachisu. Konkolaa irratti, dhukkuba irratti, toota namaa irra fuula irratti, matatii irratti, jawwee irratti, dhukkuba irratti maqaa Yesuusiin dibeera. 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 Saatii ammaatti kaasee nama maqaa Yesuusiin. Dhukkubni nama amma isaan qaba irratti dhaabachuu hin danda'in. Seexanni dhaabachuu hin danda'in. Leeyyoon dhaabachuu hin danda'in. Harka olii keessanii qabadhaa. Qaba. በኢየሱስ ልቀቅ፣ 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 ልቀቅ። በኢየሱስ ክርስቶስ፣ በኢየሱስ ክርስቶስ። አማር፣ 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 አማር። Lafee namaa keessaa yeroo namaa kan nyaattu, onnee kan nyaattu, sammuu kan nyaattu, haala garaa garaa kan sochootu. Abaarasa dhukkuba nama gadhiisee bada. Abaarsa nama gadhiisee bada. በኢየሱስ ስም፣ በኢየሱስ ስም። አለ ገለ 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 barbada barbada sammuurraa dhukkuba nama qabatee kan jirtu, lafee nama qabatee kan jirtu, dhukkubaan maqaa dhaattee barbadaa'e, sammuu namaarraa barbadaa'e. Abaare, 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 abaare. በኢየሱስ ክርስቶስ፣ በኢየሱስ ክርስቶስ፣ በኢየሱስ ክርስቶስ። Eessarra, eessarra, eessarra sabareera, eessarra diina kee dhoqqeedha. Hin dhaabbattu, hin dhaabbattu onnee keessa, hin dhaabbattu lafee keessa, hin dhaabbattu sammuu keessa, hin dhaabbattu dhukkuba baatee keessa. Waraana, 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 waraana. Dabi gadis, dabi gadis, dabi gadis. Sammuu namaa dhiphisiiti. Looni keessaa yaa'i, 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 yaa'i keessa dhukkubi keessaa yaa'i. Teessu nama dhiigaan bitame keessa hin teessu, dhiiga keessatti dhangaleessu hin teessu lafee namaa keessa. Yeroon kee gubateera. Baay'eessa, baay'eessa, baay'eessa. Dhukkubni keessattu keessaa bahi. Lolli jirtu duraa ajooti. Waraansi jirtu duraa diigan. Lolli jirtu duraa diigan. Dhiiga kan dhangala'u duraa diigan. Abdii kan fudhatu duraa diigan. Nan maraate kan jettu dha. Harka mataarraan funyaan. Si'a sadi. Si'a sadi amma dubbadha. Waaqayyo nama bilisan baasanaan jedheera. Isin dhukkubee turtanii kan jettan, mataa kan isin dhukkubee, waraansa kan qabdan, dhiigni keessan kan dhangala'u, seexanni hamaadhaan abjuudhaan dhukkuba garaa garaa kan isinitti dhufu, Waaqayyo bilisan akkasii harkaa dhaate. Har'aa booddeedha. Hamaan na keessan taa'uudha. Dhukkubni na keessan taa'uudha. Ameen irraa irraa. Ameen irraa keessaa irraa. Seexanni kan isinii mormu, hamaan kan isinii mormu, biyyaa bari kan isinii jiru, dhukkubni garaa garaa kan isinii jiru, lolamaa kan jirtan, naaf kadhatamuu qaba, narraa ba'uu qaba hamaan kun kan jettan, kottaa gara gara isinii kadhadha. Deemaa, kottaa na qaqqaba. Daqiiqaa 1 isinii eega. Dabala qaba kana. Waaqayyo si keessaa hojjetee baasuu barbaada. Si wajjin eebba hin nyaatu. Si wajjin eebba hin nyaatu. Si wajjin wayin argatu. Kottu gara kana. Kottu gara kana gara kana kottu. Maqaa gooftaa ishee. Warri kaan jala carraa kana fayyadamaa kottaa daa'imni. Harka si kaasaa. Si'a sadii maqaa Yesuusitti waama. Maqaa Yesuusitti waama. Waaqayyo adda ta'e keessaa rukuta. Rukutee keessaa baasa Waaqayyo. Ameen ameen. Bayya! Si'a sadii kasaani. Bayya sun laala. Bayya sun laala. Digamra! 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 Ta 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 sa hola ba ebba tani kan yaate. Digamra! ኢየሱስ ክርስቶስ ሳ ሳ ሳ ሳ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ አመራ አምራ maqaa gooftaa Yesuus humna dhiiga Kiristoos Yesuus soddoma jireenya isaa qalbii isaa ibsa bay bay Yesuus dhukkuba keessa qabdi. Ibidda Yesuus Kiristoos, ibidda Yesuus Kiristoos, saaba Yesuus Kiristoos adabeera, adabeera. Humna seeratu jira, har'aan booddee Waaqayyo daangaatti godheera. Ameen ameen, daangaatti godheera. Salphii kan seera. Hamaa Yesuus argamsu, uffanis argamsu, basaramas argamsu, maqaa jireenya keessa, wanni jireenya keessa, gadhiisteen badda, dhiisteen deemta, Waaqayyo haala mijeesseera. Ameen dukkana jireenya keessa, ameen balballi faarfa keessa, Yesuus Kiristoos. Fiigin ani Waaqayyo iddoon itti isaatti ija sitti godhadha waan dhaqi nagaa. Bay! Bayla! Kan dhiphistu kan loltu. Bay! Mataa isaa keessaa dha, sammuu isaa keessaa. Cilliqqeen seexan hafuurri hamu barbada. Bayla! Bayla maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos rukutamirraa. Maqaa. Beera yaada. Sama kamet. Lagi naga. Ay. Aku humna maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos. Nagaan sii ta'eera lakkee. Baay'ee lafee ishii alla ishii qabdee kan jirtu. Dami keessa. Dami keessa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosii. Saala. Nyaattu lafee ishii. Hin nyaattu ribuu ishii. Harki ol qabadhu. Si gadhiisee madaamu sana ol qabadhu. Gadi si jedheera. Afurii duukaa tura. Ibiddi Waaqayyo si haa guutu. Fayyi maqaa Kiristoos Yesuus. Amantiidhaan gadi hojjetu. Gadi hojjetu. Amantiidhaan gadi hojjetu. Buqqa'i keessa. Gadi jedhi. Buqqa'i keessa. Nyaattu lafee ishii dhalla ishii keessa deemtee lafee ishii nyaattu. Waraanera maqaa Yesuusi. Fayya fi maqaa Yesuus. Dhaqi. Fayyinni sii ta'e dhugaa bahi. Fayyi. Fayyi. Dam. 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 Bigin. Abaarsi nama itti deddeebitee loltu. Yesuus Kiristoos xaara gabe. Xaaraan keessaa bahi. Daf. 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 Mee Yesuus ta'e dhaala laati. Yesuus ta'e dhaala laati. Fayyi keessatti. Maa itti deddeebitee nyaatta nama kanatti. Yaa nyaatu ibiddi Waaqayyo keessaa. Kaas ol keessaa ibsamu. Bahi keessatti. Bahi keessa. Abdii kutadhuuti. Seenaa ishii, maqaa ishii, jireenya ishii, footoo ishii gadhiisi keessaa bahi. Bahi keessaa sanuma. Bahi keessaa sanuma sabboomeera. Xalaani keessaa bahi. Bahi isin jedheera. Bahi lafa, bahi lafa, bahi lafa, bahi lafa, bahi lafa. Ibiddi Waaqayyoo si haa gubu. Maal na furii qabdeetu? Maal na furii qabdeetu? Jee fudhadhuutu. Si abboomeera. Maal na furii kun? Maal na furii kun? Maal na furii kun? Afaan shiraa girubbadhu afaan. Maal na furii kun? Hafuurri kun maali? Eessa si qabdeerta? Eessa si qabdeerta ammas? Dagamma lafa qabdee jirtu keessaa isa dhumaa buqqaafta bara baraan ittiin deebitu. Nafsi qabeera maqaa Yesuusiin. Eessa si qabdeerta? Eessa si qabdeerta? Baay'ee sana jireenya ishee Yesuustu qabeessa si qaba. Yaa waraannu ibiddi Waaqayyo. Mee bayyees jedhaa balaati. Jedhaa bayyees jedhaa balaati. Jireenyi si keessaa isa qabdeerta jireenyi si guutummaa qabdee jirta. Maal gochuu qabdeerta keessatti? Maal gochuu qabdeerta? Maal gochuu qabdeerta si jedhe? Maal gochuu qabda? Jireenya ishii, sammuu ishii, maqaa ishii gadhiisiti. Sa'aatii kanaa kaasii. Bara baraan deemuu kan dandeessu rabboo. Amma sina boo maqaa Yesuusii waan si jira faana godha. Jireenya ishee, jireenya ishee namaa, dhiiga ishee, sammuu ishee, mana ishee gadhiisee nan deema. Yoo nuti deeme ibiddi Waaqayyoo naa guba. Si'a sadii jedhe. Si'a sadii jedhe. Dubara maa si'a sadii jedhe. Maqaa Yesuus qabeera. Si'a sadii jedhe namaa. Si'a sadii jedhe. Si'a sadii iyyee jedhe namaa. Haa maqaa Yesuus Kiristoos. Si'a sadii jedhe. Tolo, tolo, tolo. Si'a sadii jedhe namaa. Amma si abboomeera. Sagalee guddaan si'a sadii iyyini keessaa bade. Daf daf tolo. Tokko tokko sila kaaya tokko tokko daf keessaa maqaa Kiristoos Yesuus. Ol kaasa ol kaasa deemi. Si'a sadii iyyii keessaa bahe. Qaxil qaxil tolo. Sagalee guddaan iyyii keessaa bahe. Iyyii keessaa bahe sagalee guddaa. Bahe keessaa bahe. Bahe keessaa bahe. Daf maqaa Kiristoos Yesuus waan argina. Sila kaaya tokko iyyii keessaa. Si hafeera. Isanumaatti hin deebine. Bara baraan hin deebiin kan Kiristoos ishee. Nagaan sii ta'e. Har'aa booddee mana kee, jireenya kee nagaan sii ta'e. Araarri sii ta'e. Eessa jiraatta? Eessa jiraatta mana kee? As jira. Kottu mee mana keessanii kan kaata akka damafaatti hin deebiin. Kottu mee abbaan manaa ishee ijaarsa. Hin jiru? Hin jiru? Nagaan mana keetti. Har'aa booddee sodaatin. Ijji bara. Isa booddee eebba keessan gad sii lakkisa. Waaqayyo mana kee eebbisa sii jedheera. Haleluuyaa. Mana keetu eebba. Kadhata keetu eebba. Waaqayyo hamaa sana buqqaaseen galataa mana kee dhabe. Yeroo dhiyootti mana keef jireenya keef gammachuu haaraa dhageessa. Ta'eera mana kee. Haleluuyaa. Dhadha ishee keessaa sobe. Kan wawaraantu kan lamxeessitu kan sobe. Maqaa Kiristoos jedha. Irraa booda sirra jiru ishee. Fayyi. Kun dhiiga Kiristoos Yesuus. Mana kee fayyisee. Kan dhadha kee keessa deemetti buraan burreetu cabsee. Dhaabatee irraa gochuu gaafate. Nama kanarraa sammuurraa jireenyarraa qalbeesharraa kan dhiphistu kan ittiin mormitu maqaa Kiristoos hin dhaga'e. Dabra! Dabra Kiristoos Yesuusi! Saat Yesuus Kiristoos! Saat! Saat! Gadi nushi! Gadi nushi! Fayyi dhaba ofirraa. Humna dhiiga Kiristoos Yesuus. Dhaba ofirraa maqaa Yesuus Kiristoos. Nagaan sii ta'e dhala keessa muu kee. Maqaa Yesuusiin jireenya kee nagaa nagaa fayyina dhaba ofirraa. Fayyi ofirraa dhabe. Yesuus Kiristoos kun fayyina. Dhaqee. Mormitu. Kan fudhu. Kan fudhu. Fayya! Jiga kireeffata. Laataatiyaan ija keenya. Abjuudhaan kan dhuftu, kan doorsiftu, kan rakkiftu. Fayya isaa isa bu'e! Keentee siree. Tolo! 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 Abdii kutaa keessa deemu. Saat ba Yesuus. Saat ba Yesuus. Saat ba Yesuus Kiristoos. Siyaa koo ibiddi waaqni daftara. Godhu keessa deemu. Meta bu'aa seesanii ba Yesuus jedha. በኢየሱስ ስም Bada ba Yesuus jedha bada. በኢየሱስ ስም Fayya isaa! Hirriba keessatti mormitee baana siite rakkifta mana jeetta dhabi keessaa deemu. Hurguf jedhe. Hee! Dabiya! Yeroo kee deemu. Dabiya sagal! Saat ba Yesuus Kiristoos. Saat ba Yesuus Kiristoos. Saat ba Yesuus Kiristoos. Sammuu ishee irraa seera deemu. Maqaa Yesuus kanaa booddee abjuudhaan hin duuti.